hordoftoota kiyyaa fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha har'a immoo dhufeen jira waan gammachuu wanta na gammachiise tokkoonan isinii dhufee egaa baay'een gammadee jira isinillee akkanaa gammaddan abdiin qaba warroonni na jaallattani baay'isawee akkanaa gammaddan abdiin qaba warroonni na jibbitan immoo gammaduus baattan rakkoo miti jechuudha. Maal argattee har'a hinaan jechuun keessaniin oolu amma wanti ani argadhe tokko gadde jechuudha akkuma beekamu siyoosii koo fudhadheen jira akkaataan itti fudhadhee hundaayyuu isinitti himeen jira ammas immoo wanti argadhe paaspoortii hidha jechuudha paaspoortii kana akka hin taanetti argadhe jechuudha akka hin taanetti jechuudha. Nadidee jechuudha abbaan miliyoonii baay'ee nadidee maaliif maallaqni isaa baay'ee guddaa waan ta'eef nadidee ture jechuudha ofii isaatii fi balleessaa isaa kana immoo sirreessuuf ka maallaqni baay'ee guddaa taanaan nadiduu barbaadeera anis immoo akkuma ta'etti jabaadhee akka inni naaf sirreessu godheen jira jechuudha paaspoortiin kiyya as chokkaayin baafadhe jechuudha ammallee guyyaa afuritti naa xumuramee baafadhee paaspoortiin koo na harka gahee jira jechuudha walumaa galatti paaspoortiin kiyya na harka gahee dhibbatti na harka gahee jira jechuudha koppii kennee isiniin jedhee isiniif hojjedhee jira jechuudha viidiyoo koppii kennee immoo guyyaa afuritti naa dhufee baay'een gammadee jira isiniin jechuun jaalladha as chokkaa immoo 34 nan hojjisiisee sababni isaa hin badeesi. Akkasumas immoo hin bade waan ta'eef waan badeef baay'ee tokko rakkisaa waan ta'eef 34 as chokkaayin hojjisiise jechuudha ammallee bara darbee 32 nan saaddasiise jechuudha saaddasaa wajjiniin bara namuu hin dabale jedhanii odoon haaromsin paaspoortiin ka tajaajila qabaa waggaa tokko qofa turraa gubate waggaa tokkoof ji'a wayii turraa gubate malee tajaajila qaba ture inni immoo 34 bahee naaf baasan jechuudha baay'een gammadee asumatti galmaa'ee asallaatti galmaa'ee finfinnee deemee fudhadhee garuu immoo yeroo sanatti kaleessa jechuudha kanan galee viidiyoo isiniif hojjechuu hin dandeenye jechuudha viidiyoo isinii waraabuu karaa irratti maal natti mijachuu dide jechuudha kanaafuu har'atti baay'een gammadee jira isinis akkanaa gammaddanii abdii guddaan qabaa isiniin jedha amma waan hunda waliin gaadheera waaqayyo haa galatu wanti naafee karaa ittiin ergadhu jechuudha nan ergadhaa jedheetiin yaada samoo nagaa wajjumaan laalla jechuudha akkanitti ergadhusi wajjin laallu ta'a kana fakkaataan gammadeen jira bagaa naa gammaddan warri naa gammadduu barbaadanii warroon immoo oduu maaliyyuu guyyaa saffaa jechuudha waraqaa gubee warri jettan jechuudha haa ta'u eenyu sobuuf waraqaa gubee kan jedhu hedduu jira ani garuu amma baafadheen jira paaspoortiin kiyyas na harka gahee jira wanti hunduu na harka gahee jira ani baay'een gammadee gammachuu keessa darbeetu wanta haasa'uuf dhiisuu walii wallaaleen jira jechuudha amma gaa akkuma beekamu biyyoonni hunduu biyyoonni arabaa jechuudha Dubaay ta'ee Suudi Arabiyaa ta'ee biyyoonni arabaa balalliin dhaabbatee ture samoona amma immoo eegalamee jira jedhanii jiru ammatti yeroo kanatti osoo inni itti ilaalee fayyadamee baay'ee gaariidha mee ijoolleen baay'een keessan warroonni Dubaay maali maqaan isaa Joordaan kootu biyya gaariidha naan jettan hedduu keessantu jira warroonni kuwwan haga ammaatitti warra Joordaan kootu naan jedhu qofatu guuta jechuudha mee ani yoo eessa deemee gaariidha mee isiniin jechuu barbaade tanani akkasumas immoo jechuudha warroonni madaamiin keessan nama barbaaddu keessattuu warra afaan beeku kan barbaaddu hoo jiraate biyyuma ta'e haa ta'u Beeruutiif Joordaan hin ta'in malee jechuudha biyya biroo nan deema jechuudha meesin hoo kanarratti maal laan jettu warroonni akkasitti
mee hin gargaarra micayyoo tana erga deemuu barbaaddeewu hin gargaarraa yoo jettanii haala saniin na gargaaruu dandeessu jechuudha. Haala saniin akkanani deemu na taasisuu dandeessu. Warroonni immoo lakkibboo aadashiitii nu daanqabnu teenya pokkatti keessaa galuu dhabnee warreen jettanis jechuudha yoo jiraattanii isin hunda keessanuu nan eeggadha jechuudha. Deebii kana fakkaataa ani baay'een gammadee jira. Viidiyoo itti aanuun walitti deebinaa nagaadhaan nuuf turaa siniin jenna hordoftoota keenya. Egaa kana fakkaata har'a baay'een gammadee jira. Baay'umaan gammadee jira jechuudha. Gammachuun koo har'aan guyyaa lammaffaa isaa xumuraa jira jechuudha. Maaliif nan argadha tasaaseenii hedduun cinqamee hedduu tokkoon ofitti gaddee ture hedduu tokkoon aariidhaan hin ture jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taananii egaa sammuunas kan bade kanumaaf isiniin jedha. Yeroo tokko gaafa sammuun namaa jeeqamu fagaachuun waanuma jiru yeroo hundumallee jechuudha. Miidiyaa irratti haasa'uun badii wanta ta'e wayii akkuma isinuu jettan yeroo tokko anis irraa of eegatuman jechuudha. Isinii galee kana fakkaata kanuma sirreessuufan hin badee samuuna jechuudha. Viidiyoo hojjennee hin beeknu kana fakkaata. Amma deebinee jirra. Gaafii qabdan na gaafadhaa isiniin jedha. Waan barbaadan isiniif hojjechuu nan danda'a. Piraankii garaagaraatis hojjechuu ni dandeenya. Isiniin jedha kaayii irra deddeebi'ee waama tokko irra deddeebitanii haasoftuu jettan isinuyyuu amma booddee wantoota isin bohaarsaa wantoota isin bashannansiisan isinii fiduu dandeenya yoo isin nu jajjabeessitan jechuudha. Yoo isin nu jajjabeessitanii wantoota babbareedaa isiniif hojjechuu nan danda'a. Egaa kana fakkaataa. Naaf galatoomaa hurruun immoo daa'ima kee bira taa'ii daa'ima kee guddifadhu ijoollee kee guddifadhu warreen jettanis jechuudha. Galatoomaa namni yaada namaaf kennu baay'ee gaariidha barbaachisaadha isiniin jedha. Har'aaf kan qabadhee dhufe viidiyoon kiyya kanumaa